Arge ganama hirriba wayita ka'ooni Facebook irra mubaarakarra maal ari'a jedhee laalee fira maaltu kanatti dhiiga. Laakiin kuma shanii warana oolu mubaarakiin irraa rakkoo irra ga'e naan jedhani waga rabbi si baase. Eeggadhu jecha maaf jedhaan hedduun dubbadhu. Yeroo tokko tokko nama qarqaara jettee rakkootti of darbita. Ajandaa akkuma maammeen jedhe deemee zooree siddeegaa fiddee eeggadhu eeggadhu. Tiktookii kana gubbabbare waa fidanii wanni sun deebitee abbaan walooyti. Ajandaa kanneen ofirraa lafi godhee jiruu fi jiraadhu buleessa fataa jedhaa waan dandeette qarqaaraa nama akkasumatti. Deebee sidhaa jechuu barbaade ajandaan tiktookii namoota araara namni martuu adda adda mataan ittuma deebi'a wanni martuu tiktookii kana irratti jechuu barbaade. Ima eeggataa deeme jechuu barbaade. Galatoomni. Nani? Nani? Ini jeram. Ini jeram dubat. Wallahi hanga dandami tokko of eeggadhuun jaa anak kanatti hanga tokko of eeggadhuun jaa namni gaafa namatti naafi akka nama goone illee hin qabu ajandaafis ta'uu danda'a ajandaa ta'uu dhiisuus ni danda'a kuni erga garuu akkanatti akkana ta'e jettetti wama jirus ta'uu danda'a saniifuu ati of eeggadhu obboleessa biyya lafarra siif somaatu akka jirtu beekee namannaa jira osoo hin taane ati nama of ummata Oromoo hundaaf jiraata arras borus jiraatu ifuu baay'ee tokko of eeggadhuun siin jaamu bee Tole galatoomni rabbi si haa eegu rabbi hunduma keenya iyyuu bakka jirutti nu haa eegu lamaan nyaa'um awwannan dhaammadhu yoo jiraatti xumuraratti ummata keenya kabajamu sagaleen kiyya obbolaan koo warri silaa awwannan tarii viidiyootiin kuni isinitti waa biraa fakkaachuu dandeessi an fakkeenyumaaf an kaadhe guyyaa yaadannooti viidiyootti kana argitaa turu baduudi viidiyoo anis rakkoo uumaa illee Irra nu deebi'u maarakuma ilaalu. kolfanna balleessaan kolfaa fi qoosanna balleessaan qoosaan du'a viidiyoo choo ila naan laalu nan kolfe achumaan itti dabalee maxxansi namni sana arge qoosaadha viiwuudhumaaf yookiin viidiyoodhaaf jechuu danda'a laamma kanana. Mubarak Wallahi gurbaan kuni karabbii kun argu rabbii lama ta'e takka gadda gurbaa san tala fidela natti katee badde fayya ela gurbaan kuni isuma dhugumaa fi gaara warabbal kaaba dhageessanii hidhaa jira mana hidhaa jira poolisiin lamii deebi'e intala fudhatee deebi'e kee viidiyoon kun waraabamaa isaa ijoollee waraabes maaliif yeroo sana nafsiidhaaf waraabean infi gaara poolisiin dhufaara harka kennadhaa kottaati warri mucaa kana fiddan jennaan dhufee kee jarri kun tujar dhaabatanu kutee ka'e ana isa sin beektanu ispoortii tangalmaa jechumaan dhageen qallachuudha ijoollee Waan asi gaafachuu deemu garii deebistee obsinaanii Mubarak waa si gaafachuu barbaade duraanii haasaan deebisu yaa jidduun callisee midichoo dhugaa laalle midiyoo nama maafiyaa yookaan nama gami qabuu fi gun fakkaatu akkuma tu jette an dhuguma Mubarak tiima jaaree tiima maaraatoonii fiigichaa akka biyya Arabatti jaaree jeet laalee qofleet marii post godhee bira kutee sanatu amma ganabaaf obsigaa talammadaa eenyu waraabee hajuu gaafin kiyyaa amma atu deebi'ee okay turumbadu sin agarsiisa ka okay video tiko safa kesitetti ila sini ani kessa kale suni mucamana kana jiru na warabe agesani garu video inna narka kiya warabe narka jiru fulla mucas kan qabu kunola sagale wajjin sini banala ID ke wo be camera wa do na zonge aho Levi de to alga yoti bolle galle Mubarak miti aho kharabe asho kharabe aho
biyya namaati gaa turan biyya kana keessatti akkas jedhaa fiiguun wanjala siigalee katamaa keessatti namtichi amma namni hoggaa sardame ulee akkatti qabataa dhagallee taatu akkatti fudhataa harka qullaa fiidanii harka qullaa fi dhaggeeffadhu kaa utuu nu dhaabata bakkee gadi beessee agarsiisu bakkicha hunda isaa viidiyoo irratti ilaallatanii bakkee kun barri ragati ta'ee fi bakka itti qabame darasii deemuu nan danda'a amma gadi beechuus agarsiisudha katamaa keessa malee biyya kana keessatti iyyuu miti fiiguu miti wanjala warri biyya kana keessa jiran ragaa bahuu danda'u jechuudha biyya namaa keessa rabbashuun rabshaa jedhama wallaahi sila qaata taphatu kun guutuun godhame amma laayivii nan jira turun badu laayivichan sii bana fagoon naqe rakkoon qabu wayyee abshee rakkoon qabu san bira kunnaa maaltu maal ta'e mucaatu jechuun barbaade diinni reefu si dubbadeen ture nuun deebifne beeyta diinan qabu diinni kiyyeeyyummaa itti maamilleen dubbate maamillee waan kana jee ture atis deebitee wama san irra deebitee nu labsite diinni kun eessaa dhufe amma diinan qabdootu diinni kan keeyyummaadha eessaa dhufe diinni kun bakkuma inni dhufe hin beeku wallaahi abbuwwan natti fideedhu talle rabbi isaa eegu wayyee jabaadha elaa wanni isin hubachuu qabdanu viidiyoocha isiniifan baasaan viidiyoodhuma guutuu isiniifan baasaan mucaan dhufee elaa dhaggeeffadha mucaan na bira jiru miti amma nawwaa maan dhaggeeffattu dhufee barri rukutee mubaarak naan jedhe oon jedheen ijoolleen lamaan tala durbaa tokko fidanii intanaan hin jiru fudhaa deemaa jedhiin an nama tokko simachuu dhiiseeraan jedheen dhaggeeffadhaa mucaan moo waamee sin dhageessaa ishee jechumaan cufadhee tarrafi mubaarak jedhe qoyyaabbo naa barreesse musagalee naa kaa'ee anawar Mofi, rafaarinaan bakka amjatti baay'ee rakkatti jedhanii ani barreechuu fadheenaan isanii fillabituu sanatti ga'e isanii baanee roomni kee dubbiseeranii akkas fudhanii baanee bari. Wannan makaali jedhee fi wanni mucaan jedhee kan Anwar kottume Maanni beektamu biyyan barandaa irraan taa'atu. kana dhaggeeffadheen akkuma inni jedhe jalli jedhanii gaanii laaf nu mucaan jira. Barandaa irraan taa'atu reena Anwar gadi ba'u barandaa irraan. Jalqabaa yeroo mucattiin dhuftu eenyu barrii bani barrii rukutanii sagalee as qeetii sagalee qabii miidiyaa irra jiru. Ishi. Balbala rukutanii naan gaafa balbala banu mucayyoo bakkeetti rakkattee ani ijoollee wallaggaati naan jedha. Mucayyoo mucaa arsiiti naan jedha. Nani mana isaa inni gargaaru. Akkas naan jedha. Naa bakki irra faaran jedhee inni ati mooree dhufaatti ciistee dalagu. Naarra faarennaan gaafa naan jedha naan dhufee si gaafannaan. Cuman akkas naanis dhiisee dhaqeetti naan bakka si biraa teessu naan jedha. Si biraa teessu naan lakki ani. Ol galchi jedhee. Si biraa teessu naan jedha. Lakki hin danda'amu jedhee. Nama sumaa teessu naan isin deemu jedhee balbala gadi qabe cufate. Isti deeman bakka. Agartee ol galchuu yaalaniiru mucaan didee maaliif didaan jira gidduu kana. Ol galchuu yaalanii an didee jennaan dhaggeeffatu hin badu. Deema achumaananii laayivii banadheetiin gadi ba'e laayivichas kunoo sin agarsiisa fagoo maadhatta. Laayivicha bismillah. Oke isa kana la. Ala. Ay laayivicha sin agarsiisa. Laayiviin gale. Foto kalti tokko gad deebiseen turrean isa irraa gaafadhe ilaala. Reefan seenaara laayivi. Ilaala sakandii sadii. Asatti isanii. Ela. Ol siittan dabala. Kallattii dhumaa. Akamnya tak boleh. Mal ini di sini bias. Ini jadi. Wallahi fani si bulan tangan nangkap sisa tekan aja lah kamera ke sana sih. Asik mandi kucing. Maaf udah ya kita bukan kisah cuma kita yang nama kerja saat ini. Dan dia pada maaf juga betul. Amat drama tu kita marah. Nama tu kuti si kuat kan esa lala beran mati. Malif. Uma dan jodoh tu badan kerja ni itu dia sini kalian selalu badan. Lain di sini batu nanda.
kaleessa jedhe ijoollee durbaa dura kan ta'e geessine akka ijoollee tijii tumoole biyya kana keessaa dhaban signalanii dubbatanii naan iccitii dhagee kaleessa uummata irratti dubbadde warra amma fidii asitti gati oromoo miti yoo barbaade oromoo miiliyoona ta'u warra balgaabaa boolisiin danda'u walaam atarakkoon qabaachuu dandeessa dhiisuu dandeessa ijoollee mana jaazaa qaba namni biyya kanatti mana jaazaa qaba mana ijaazaa isaatu furmaata qaban malee ammana jireenyaa koo diruftanii nan dhufa ustaas galaasin asii tokko tokkoon geessee boorsaa biyaatti yoon hin ari'amu waalkii miti ushaa Bedanii kaatanii fidanii atti qattanii imbaasii dhamoo intiraan dhamoo nyaala buuku kaleessa dubbadde laayifii irratti Zaman sini tujuh tahun mana kau tengah merah apa? Polisi tanda waram. Abet. Macam tu. Enggak kerja dengan sesuatu yang mungkin. Rakor lah ustaz. Model rakor nanti bilang tu sini turun lah. Semua rumah. Laki. Ansim berapa? Malu ke hati kami? Resu aduh esa. Anjana kasih sah. Anjana jadi tu tak. Anjana jadi tu macam tiap mahu dari kat terima tempat di korat. Duftari putar utaran. Polisi terang berwala. Caras kena rafi. Najala surani. Kottati. Orang dah gefat ekonomi najala tu rela. Argatu najala konomi mandi. Gado nam najala. Macam tiap mahu tani dentan. Duftari putar utaran. Seeratan sini mana je ni. Agak fatah balik cati. Kita nama wala warabbal kaaba. Amma abba berbadiri. Jadi ustaz macam mana nak balai situ balai situ lu mana cipu? Kiama amma wala raja ni atri dia. Wanda kena muncul. Oh, atri ni. Adesso inshallah boleh tanda wala kamera ke jadi tagla lens abang boleh sampai kau ya ini nama sahaja drama anjara tu macam tapi dia lawan mana amma mana tu nama mana dia mana dia kan mau asyik jual malah nanti mana agar si motor ko baba nuradin kau tu sih nanti mana ko agar si motor ko baba maka mereka kesini juga. Polisi tu boleh tadi ya, namun cuci nak film mewu. Film ni kata ni, mana jaga kita tu korkani ni kan maka film di sini ni kan maka yolu kata itu, yolu kumara kati. Okey, kawan ada yang kami cakap orang desi. Kalesan tu pada mana lagi kan? Kalesan mata tim yang kali ini. Ini kali. Nak Syekh. Balangko bode sini selalu tu. Nusa kebutaan lah. Organa. Kuwajira polisi di miti. Kuwajira mana ini miti. Sini kali mana jadi nyawa ini. Dupin jadi gula kalesan dupat di sini jadi. Namanya jadi kurang mas nama kuat kok di pasar itu juga kalesan dupat. Sini kali. Iyo mau tu mereka tim jago nambala. Tu mereka kena kabati. Jangan orang mau miti. Apa orang mau batal miti? Yo pun ni kalau ni bisa tu kau tiba ni bisa kapana. Acik video orang apa ni tak murah kakek tu berarti nak kau apa? Sedih kali. Amma akan nama kata yung gargar na wala ni. Wallahi nama guru bicara kasi juru orang nak pusing. Nama gargar ni nak bicara kasi kita nama tu gargar. Tu koma ada waktu himbo siap kan nanti. Kalau macam jalan kau si sadit kami sadit momal. Sadit kami sadit. Tu orang dia tu orang dia tu nama dia wala ni. Antara telefon ko tak kasar yang tidak kain dia. Gargar mana biar kisah. Kalau ada kisah mo. Kalau itu gargar. Nama ku fide terus. Elan mana jaga kau? Kalau ada sila malam bajaran di basan. Toko falu. Jual sih Malaysia ko ni. Akan jalan atau utik jalan itu. Kalau ada basan ni kan ni. Amma si faya kalau tu malam kan nyata ni. Gafa si faya ada doki manda ni. Fida ni beri korang kau, gimana boleh sekau? Okey, kasih saya aja. Drama jalan dulu. Kali, orang balkaban sini jadi kalesan lupa dia, rumah tu
dubartii nama fidina. Manatti nama maniina qabsiisuu deemu ifa mana godha kana booddee an dubartii dakkatti yoo jedhame ergasii nan fiiga kana booddee akkasii fiiguun qabu jedhanii maaliif dubartii tura akkatti jennee footootti erginee maal jennee innaan ni dhufe hiilee achitti poolisiitti waamne biyya kana keessaa baafne kaleessuman dubbadde kanaafuu rakkataa fi kaanii isaa adda baafadde hin beeku dubartiin mukaaf ishee tannitti ka'e jallattuu jalliftuudha sinii galee godhe naannatti gooti. Ana maradde morma goota jiraachuu barbaada. Mee goone. Walumaa galatti gargaarsa yoo ta'e bakka jala jiraan hojjetu. Warri amma mucattii fiddanii gattan dhuftanii fuutu moo hin fuutan? Warra amma mucaa gattanii deemtan kaameraan kunootila. Ilaa kaameraan kunootila. Warri amma fiddanii mucattii gattan fiddu moo walittan sin arsiisa dawwalee. ورب الكعبة فكينا نسين قدا تفي كميتي ما نقول بدني الموضوع ما قتني ليه كفتني فوتمو دولين كاميرا كنا يساسي فنانسي فنادرا ألا أنا يوغا سانا إنيو نكتاك إيسا كفيد كرام مجينا كنو كنوتي إيسا نكفيدن كنو hundi saas keessa jira wallahi poolisiitti dabalee hunda keessan qabsiisa moo dhuftanii fuutu naal abuu kun dhagaa di namni sin na mure sigin beetu amma jolle jira bije maqaya ajaiba Allah bisin qallab dubi ya mali wallahi atan jira bar atan jira Mobe. Achumaan kiyyaan dhufee gale kiyyaan dubaa. Salaam tokko faarati kiyyaa intala dubaraatiidha ilaali kunuudha. Intala dubaraatii waan jedhe fidanii gata ilaali. Mukti rakkachuu dandeessi rakkachuu dandeessu garuu Allahu alam kaleessa dubbadheera. Meereseeti. Baddee. Hin badde laasiinuu. Baddee. Ilaala. Rabbu siike. Sidin jedhe. Anamma poolisiitti dabalee wala balkaa bayoo jarri amman dhiyaanne ijoolleen kun dhufanii uummata Oromooti dhiyaatanii waan narraa qaban himan taanaan wallaahi summa wallaahi poolisiitti dabalee intalattiin na qabsiisa. Kottu bee. Kottu. Simiti siisana kottedin. Wanti akkanaa kun Dalaamaatu jedhama kiyyaa. dhiibbaa guddaa kana jedhan. Maal beektaa kiyya kaleessa dubbataan ture yoo dhageessanii. Hin dhageenye. Maal jedhanii ijoollee dubartii tura akkatte jennee karaa hundaan yaalanii dadhabani. Anna sharmuutaa miti akka jira nama nikaadhaan jiraatu lama si'oon fuudhe sadii si'oon fuudhe amma waan hin fuudhe akkuma humni koo danda'e nama nikaan jiraatu malee nama dubartiin dawwaltee kottu piliis wajjiniin bashannanaan jettu miti godhameera sagaleen qabaan si galee viidiyoon itti ergameen qabaan. Uffata baafachiisanii irratti hirkisiisanii uuma meeqaan dadhabanii rabbiin na eega anis ofan eega. Eessa kan jiru hin beekaan. Maal keessa kan jiraataa dhugatiin beeku jennaan jechuudha. Maal godhani dawwallee ilmoo durbaa dura akkatti jennee waamnee qabsiifna naan jedhani jedheen kaleessa dubbadhaan viidiyoocha nan baasa. Ijoolleen jirtanu kaleessa yeroo akkana dubbadhu. Rabbii sodaadha keessattuu shamarran kaleessa na jala jirtanu. Mube Dr. Biiftuun Takashi qofaadha. Dr. Biiftuun beekame. Yeroo tokko mucattiin Amaaraatiif Oromoo takka mucattii Oromoo waraantee ani Dubaayin deemee Dr. Biiftuu wajjin poolis xaabiyaa dhaqnee gaafannee waan nu jedhan beektaa? Anaaf Dr. Biiftuu qabanii nu hidhan si galee isin maal inni gaheen keessanii nuti hin jirru nu maal hojjennaa? Erga isin ajmaa irraa kaatanii Dubaayii qabdanii dhuftanii maarree warri abbaa seeraatu isinii nu jedhan nu hidhanii kunoo Dr. Biiftuu gaafadhu dawwale. Ani erga sanii gargaarsa namaa kana beektaa? Wanta akkanaa dhiibbaa sirraan gaafata. Ati maal inni si jedhu gaafsan beektaa? Ilmoon namaa yoo rakkate kiyyuu koo ana na beektaa si galee ammeenya akkanaan barbaachisu. Maalan jara godhe eenyutti boolla qotaa jiru amma mucaa kun yookiin rakkatte xottu. Maybe mucattiin rakkatuu dandeetti garuu rakkata magana keessa akkasi rakkisuu barbaadullee jiraachuu danda'a beektaa? Salaam alaikum. Akkam jirta? Nagaadha? Warra eessaati? Arsii eessaa? Asalla. Mboyin. Kottu. Yoo dhuguma rakkatte. Asallaa eessaa deemee? Kottu. Yoo dhuguma rakkatte. Kunoo kiyyaa waliin taanee alaafinnatii fudhatanii ijoolleen waan godhu godha achi taa'e kunno. Kottu qabbana. Maaliif itti deemte gaashii?
Maal si fiisa jedheen deemsi hin jedheen warra si fideen jedhe maleen si hin jenne namni tokko yoo rakkate biyya kanatti bakka itti gargaaramu bakka itti yaalamu qaba. Amma maa si fidaan fattu. Jadi barbaadanis akka rakkataan hin gargaaramne egalee akka namni akka keetii birrii nyaatame yookiin kaa'e qotu. Kaa'ime. Akkam jirtaati? Asallaa dhaa'es. Mboyin. Asallaa dhaa'es. Eenyu talabaadha kan si baase qaama jalqaba. Ofii baatee? Eessa jiraataa turte? Aleni jiraata turte. Ishee aleni damboo. Boyin jedhin. Eessa hojjetaa turte boyin? Aleni hojjetaa turte? Eenyu fide. Bakka turumbaduun barbaadu sadan fidaafani. Bakka turumbadu akkasitti eegale bakka diraamichi. Ammas eegale. Mubee. Diraamicha kattee eegale kana maal jetta gaa? Turumbadu kuteeni. Mubee ambar wantichi naaf ifaadha naa ibsuuf rakkatinan siifin galin malee hanqaata naa galeetu sitti haasoo jira. Gaafa ati andiinan qabuu jettu sanis akkuma naa galeetti jira hubadhu. Naa galuu dideetti miti. Wanti maammeen jee alatti wanni biraa fayyaan takka hin jirtu diinni kan keematu maqeeti. Sigalee amma reefu garuu viidiyoo keessatti maqaa namaa kameeshin godhamu wayii dhageen ture. Nama baabaan Nuruddin maqaa kaasa isaa fidee kajettuun dhagee isaa baabaan Nuruddin fidee intaloo fidee moo baabaan hin finne mana ni singeessa rakkoon qabu jedha yeroo hedduu. Mana eenyu? Nama rakkate namichi tokko leengadda rakkatee naan rakkoon qabu anatu mana singeessa jedhaanii ture viidiyoo waraabamtee dhaaluttee jirti. Inni isa kan diinummaa tun taane amman argutti diinummaa tokko isaanatti labsuu cubbuura jaalamti isaa ifaan ifatti ba'ee diina sin jaalladhaadhaan silas jedheera sin jaalladhaan eenyu caala rabbii kun arga wallaahi sin jaalladhaa jedhe isaa diinummaatti labsuu hin agarre qabatamaan ati diina kooti yookiin immoo akka taate isaa diinatti labsuun ammeenya isa ta'u gaarummaa namni mana barsiise isa qofa isaaf isa qofa nama tokko hin barsiifne kiyyaa mobaayil shooppiitu gaaf tokko kiyyaan nama na wajjin ture qaalaanni gaaf tokko tuma laayiviira jiru ni kan laayiviira jala cabnaan wallaahi naa fide manatti sii galee inni sana innis ammeenyaaf hin jenne anis immoo ammeenyaaf hin jenne walumaa galatti diraamichi jarri qopheeffatan jaruma nyaate. Sababni maali? Sababni isaa warruma ijoollee keenya keessanii warruma ijoollee keenya fidee rakkisaa jiruu fi fidee asitti gataa jiru. Waan sana keessatti hin jiru gallallatus. Irraas immoo dubbachuu dhiibne irraa fi biyyi haalli biyya kanaa ta'uu dinnaan sargasii ka yeroo teenyee mukatti keenyee laagaatti birrii irraa fuudhaa turre birrii nama dhiibne geessanii amma immoo Mubaarak ana miidhutti of miti rabbiin haqa boolla namaa qottu gad hin fageessin tukkusiisanuu immoo mucaa ballagamtee jirtu baraala mucayyoo ballagamtee jirtudha mucayyoo madaamiin si ballagdee jirtu akkuma dhufanii qabaniin dawwalanii lakkoofsi balaagaa keetii akkas akkasii to'annoo jala oolteetti jedhan. Fiigicha immoo hawaasuma fataa gochuuf anniyyi gadhiise. Fiigicha kilaasii gaaliitti hidhee fataa dhumaa jala dhumanii maal goona qataadha. Uummata keenya nu malee maal qabaree kan boochisus nuyi kan kofalchiisus ni. Mubaarak carraa naa kan sagaleen kiyyan jiru lubbuun. Injira dayyuu seefu. Bayi rabbi si hafuudhu ammaan tanatti kajatte uummanni nu malee hin qabu kajatte uummata Harargeetiif leesh sagalee ta'uu dhabde uummanni bahaa Oromiyaa kun isin malee eenyu qaba.
Jadi gaafa sirrakkatan gaafatin gargaarsa yoo gootan narageessa sagalee ya arabaadheen deemamu beegista kana naasawadha carraanaa kannishin. Naragati keessa wayyure lubbu. Diinni nu gabbaddi. Baay'een si jaaladha. Siraggatu miti inshaAllah nama siraggatu iyyuu hin fedhu haadha manaa keetii miti garuu akkasi. Dhaggeeffadha. Gaafa waa nadhii sireefirraa haran baay'een. Maal gooti? Maal gooti? Woomati itti yaadde kan keeti ankalaas. Woomati itti yaadde hamuu kan keeti. Rakkoo miti. Dhaggeeffadha. Feemasoonni Oromoo hundi keessanuu carraan kan himee doktor carraan kan kiyyaa. Feemasoonni Oromoo hundi gaafa kadhaatii fi gaafa sadaqaa harargee pippil jettan. Akkuma san uummata baha Oromiyaa kana Aynaani kasiti miti kan fudhatee deeme networkiin. Baga jalliftee Haashid waan taane haasawqaat awwalee ol galchimee awwaleen sireefin tana waan biraata kaasa'u ture konfiis taane muu beewwanni gaafisa si gaggaafadhee fi Wallahi summa wallahi ani realitii mee carraan kan turun baddu. carraa fudhattee kan gadi isa dhawwe dubbadhu. Way. Bay carraa yara taasinaadha. Dhaggeeffadha gaafa waa kadhattan gizuma kamuu harargee pippil jettan gaafa nama mana keessan rakkatanii namni mana keessan fidan parsantii 95 namni isin gargaarsi isinii gargaaree mana keessan isinii oowwisu uummata harargeettis dhageessanii uummata baha Oromiyaa jechuudha. Gaafa jirri rakkatan immoo sagalee dhaban isin bira. Dhugaa rabbi feemasiin takkittiin qabeenya hawaasaa kamancaa jiru. Ijoollee Oromoo yookaan ijoollee baha Oromiyaa shifeerinnatiidhaan guutuu isaanii hatta hawaasni bobbee galuu dadhabaa amma biyya keessatti yoo dhugaa nagaafattan isinii galee wallahi dhugaan sanittiin warri as jalatti qofalta komentii takka qoflaa barreessaa wallahi buloo kuddutti isiniidhaan dhugaa rabbi ummanni keenya rakkina garagaraa keessa jira qabeenyi isaan irra shiftaadha jedhanii kararratti balleessanii irra miilaan deemanii makiinaa irra oofanii akka barbaadan irratti caffaruuran kun qabeenya ittiin ummanni mootummas deeggaruu baha Oromiyaa jechuun dhugaa rabbii waan Itoophiyaa jamutan wanni qabee dhaabu uummata kan garuu arra ummanni kun rakkatee gaafa qabeenyi isaanii akka kanatti badee manca'u feemasa tokko biraa gaafa jirri sagalee dhabdu shem gaafa waa kadhattan garuu harargee pippil jettaniin gaafa harargeen sun rakkattee sinitti gadi dhufte garuu rakkinni harargeedhaa tokko namnummaan tokko ka dubbatuuf hin jiru fagoon dhaqinaa feemasoonnummaan harargee ka jettanu waa'ee huddurraa haasa'u malee takkaa qabeenya ofirraa haasoftaniin beektan ofitti dachaadha waan keessanirraa haasawa ajandaa namni tokko qoree gaffide jala hudduu dhaabdaniin tattaa'ina namni kuma takka yoo fooloowarsii qabaattan nama kuma takkitti sanirraan sagalee hojjetadhaadha walii sagalee taa mana banadhaa waan qabeenya keessanii haasawa waa'ee keessanirraa haasawa obboleeyyan keessan shifeerrotii jettaa miskiina karaa yaa'u jettaa meeqaa isaanii saqqalanii qalanii garii qabanii miliyoona gaafataa garii 500 gaafataa akkuma san qabeenya makiinaadhaan jimaarra makiinaa oofaa jiran obboleessa waan isin qabdan waan isin ittiin dhalattanii guddattan ummanni baha Oromiyaa normaalii ustaaza warrootuma ustaaza jetta doktora jetta warra biyya bulchu kanaa isaantu oomishe yoo jette wanni isin irraa hafuun jiru wanni isin itti irratullee jiru sagalee walii ta'uu baradha akkuma san feemasootiin keenyallee ofitti dachaati eegeena dhorraa gadi bu'aa dulloota beerarraa gad ajjadhaadha ofirra waan ummanni keessanitti jiru waan hawaasni biyya keessatti itti jiru qoradha ofii sagalee ofii ta'a jiran dulloota warra ulfaa'ee jettanii ulfaa'ee farraa naasayina qabeenya keessanii haasawa sagalee walii ta'a wallahi hararge bakka jirtanii sagalee walii ta'a normaali jimaa keessanii sagalee walii ta'a qabeenya keessanii fulaa qabeenya keessaniif waan qabdan hundaa fi sagalee walii ta'a an akka anatti wanni isin qabdan qabeenya kan keessantu badaa jira maatii keessantu rakkataa jira nama nagayaa harargeen obboleessa ummanni baha Oromiyaa takkittiin karuma finfinneetu deemu dadhabaa jirtanii isinii galee saniifuu qabeenya keessanii sagalee ta'a ummanni keessan biyyatti rakkataara qabeenya keessan faayidaa ala ta'eera ummanni keenya normaali jimaa malee waan biraan qabu jimaan ummata barsiifata jimaan ummata ijoollee ofii beela baafata jimaadhaan dahara ilmaan ofii baafata jireenyi isaanii jiruu fi jireenyi isaanii jimaadha gaafa jimaan rakka kanatti itti cakkanamee caatiin keenya lafatti badee makiinaan irra deemamee miilaan irra deemamee sagalee gaafa dhabdan
shem waan qabdanii sagalee ofiitaa kuma takka fooloorsi qabattee annaan hin tuffatin ittiin gabbee waan keetiif ittiin dubbadhu wallahi si malee namni hin jiru yoo abbaan iyyate ambi dirmataa jaan yoo nuti ofii iyyine namni khabrallee nu dirmatuu danda'a ajandaa nama tokkoo jala oriitanii mana namaa jala teessanii taab gootan mana namaa jala tatteessa isin malee namni nama laalu hin jiru obboleessa Harargeessee masan qabdu nama jala deemtuu qabdi malee jala deemtuudha sin jala deemtuu namarraa hafaadha ofii teessanii ofii ta'an siniin jaan akkanatti sagalee walii ta'a nama 2,500 jala jirtan kanarraa nama akka 500 akka Harargee ta'e nan beeka bareeche dhugaa rabbi deemi kuma takkaamti fooloo nama tokko yoo qabaatte gaqqabi qabeenya keetii sagalee ta'e gaqqabi waan keetii haasa'i ijoolleen teenya dhumataa jirti kararratti wallahi ijoollee meeqa qalanii taan qabanii 500 gaafatu miliyoona gaafatu maali rakkoon ummanni baha Oromiyaa keessa jirtu maadhaaf abbaa kiyyaa tacha keessa jira bar obboleessaaf obboleettii tiyyaa tacha keessa jira qabeenya nan ittiin guddadhe hangana gee tacha keessa jira wallahi saniifuu sagalee nuutaa warri birallee warri ganda birallee warri biyya birallee sagalee nuutaa wallahi Harargee miskiina oo dhugaan akkim galatoo mulfaadhu inshallah malallee ube nani miira keessa galte dhifama laali wanni isin jechuu barbaaddu gaafa Finfinnee gaafa master plan sanii ummanni baa Oromiyaa yookaan Harargee kuni Finfinnee warra dhaqeen beeynetu Finfinnee nan dura teenyaa jee warratti wareega qaalee kafalee guddaani akkasuma kutaaleen Oromiyaa hundinuu akkasuma garuu amma karaa baa Oromiyaa kanaan Somaaleen lafa Oromoo fudhataa jirti gizee ummanni baa kun gabbee hiriira ba'u Oromoon hin dirmattuuf wanni isin dubbachuu barbaadisanii amma garuu ajantaalee adda addaatti deemu jira biyya keessatti illee dhugaadha atilleen amma miidhaa jirus saba lamatti fakkaatu Oromoomatti Oromoo miidhaa jira biyya keessatti illee Oromoo miidhaa jira wanti kullachuu wal fakkaatti hundaafuu bakka takka Oromoo miidhurraa haa gabaabbattu harka walitti dha'uu dhiifnee harka walii yaadonnu bakka gartee ana malee jettu nu malee osoo jenne bareedadha atilleen keessuma keessan waggaa ajandaan jiru akkuma namoota kaanii waan bakka biraa sagalee taatu akka baa Oromiyaatti illee gizee Harargeetti illee gizee rakkoon dhufte namoonni gargariin jimaa jibbu dhugaadha jimaa jibbuu ni dandeessanii jimaa qofaa miti amma lubbuun ilmaan Oromoo amma akkuma naannaatiin jette shifeerotii hedduu dhumaa jira badii tokko malee maallaqa miliyoona meeqafa buusisaa jiran hawaalaa biyyi kun biyyuma mootummaan bulchaa jiru abiyyiitu biyya bulchaa jira ilma abbaa gadaatii jedhu jennu biyyuma Oromoon bulchitu keessatti ilmaan Oromoodhaa akka malee lubbuun ilmaan Oromoo badaa jirti kan ammoo akkuma osuma gartanuu akka naman garree moo isin ilaallattu moo maalii kajuuna fakkaatte warri buusi jettanii amma osoo ajandaan hedduu daaluuf akkuma isin jette hundi keessan taaptaap gootan koppiliitii gootan maa taaptaap hin goone wanni kun wanni kana caalanii jirti hagarii furraasaa jiru fi hammaasaa jiru illeen tokkuma lubbuudha wanni lubbuu caaleen jirtu qabeenyi illee ni badaa ni dhufaa lubbuun garuu yoo takka dabar deebitee deebitu lubbuun akka takutte tabiraa akka hin dabalamne sagalee haa taanuun jaanii galatoma. mootirra jirtan Mubarak ogodi mi siresi dhufanii rafaaran mara fe'u inni ganumatti rimini qaba. lakkii rabne boomaal irra fabboo waasee sirri jirta haasee laalakin yaara qabnan obboleessi keenya nu jala du'aa jira obboleetti teenya nu jala du'aa jira karaa namni keenya deemuu dadhabaaraa qabeenya keenya badaa jira akkamitti naarre nu aarii qabna saniif turumbaddu kootti fufi lubboo. Ari fitadde akkasuma warri yaada qabda yaada kanadha mubee fi sagalee taa Oromoo biyya keessaa dhumaa jirtuu fi sagalee taa bakka tokko qofaatti kan cabeen mubeen bare gaa seeraan gaawwateera amaa seerri waan baasetti hin baasa. Mubeen sagalee kan inni ofiif taachuu danda'ani namarraa yaani bakka akkuma meedhame namarraa fagaachuudha amma dandeettii isaatiin gargaarsi namni of gargaarii kee nama gargaara. Waa'een biyyaa immoo Harargeedhaa sanaan jiru biyyi keenya yaani gandummaadhaan waliin qoonnu waa'ee biyyaatiif hundumatu waliif dhaabbata malee sanaa kanaa miti warri koomentii dhaabbadha dhiisa. Inshallah rabbi du'aa illee godha yaada biraa yoo dhabdan du'aa godha biyya keenya biyya waan ta'eef biyya keenyatti rabbi nagaa buusuu jedha inshallah yoo waan biraa yaada dhabdan du'aa godha isiniin jechuu barbaanna. Nira lubbuu jirtaati.
haga namtichi maraatan sunii fi mubaarak nurraa rafannee haasofna wal janajjananna ni dhufte jara dhaggeeffadha Basi yaadni kun badu ani ati mana kana dhabamnaan manni kun natti hin tolu baar. nan jira garuu dhaqanii balaa kana daba dari wallahi rabbini ma inni walgalte maal gochuu balaa wata kan tadhumaa dubbatuudhaaf nafaanii qabdeeti hayyee galate mala deebisuu fi jara keenya warri komantii miira keessan galina balaa isin caalaadhaan anillee rakkadhaa fi akkasuma isaatu rakkoo ofitti fida akka rakkoo ofitti hin finne jechuuf hin dubbadde malee balaa ajandaadhaa miti dhimmi dhimma siireessidha. Gaafa nuti immoo waan akkanaaf raayigii jennuun anumaa rakkoon hin jirtu maa rakkoo kan qabu jee isaatu karaa ofitti banee balbalasii ofitti banaa ofitti hin baninii jechuutti hin jiraan akkasitti waddaa isin afaan kanan beeytanii isin afaan ajandaa duqullaafa beeytan warra daabboo dongora warra akkasiiti isinii balaa inni faama haasaa irraa akkasitti ni beeyna nuti jaran miira keessan galinaa haa Oromoo miidhaa jiru Oromoo dhaggonjuu sanan ibsa keessatti balaa yoo rakkates yoo itti toltes yoo inni rakkatellee nama isaa rakkatu yoo itti toltellee nama isaa gammadu akkasitti waddaa dawwii isaatii miti miira keessan galinaan jaalatama balaa nagatti. amma maa inni beektu uummata keenya turumbaduu hin hubanneesin buusii maaloo jettu turumbaduu mana isaati tokkodha inni gaafa rakkadheesi nama na wajjin rakkatu nama garuu ilaa dhugaadhaan wal jaallanna dhugaa amma maa inni viidiyoo na jalatti arge jira antinaa se'e yaani feekii jira miti ajandaa. Balaa feekiin seenee beekatiin didu jira gaafa osoo lafti nagaatii waan kanarraa of eegii isin jechaa ture balaa osoo buunee majanfatanii jette Oromoo. maa turumbaduu ammas of eegee fan qabsiise ka. Jabaadhu rabbi isaa eegu jabaadhu ittiin daafuu. Yeroo guyyaa gaarii qabadhu. Guyyaa gaarii nagaadhaan buute garbaadha. yaa rabbi Allah nu eegi yaa rabbi nu eegi yaa rabbi eegi. يا رب نويك يا رب نويك يا رب نويك يا رب نويك دعاء جول لكوتي نبرة جران دعاء جول لكوتي والربي خنا جران أنفدي أنا بقول سكين سنة بشرا جرين تيو أنا برا جرا كلام ما قدي باسين غني والله دعاء جرا تيجي رواتو كنتون جسني أصلي مال جد nama wajjin jiraas diin cufaadhaan tiraansa piraayiveetiidha ta'ee cufaadha ta'ee warri as deettan cufaadhaan tinaan as di rabbiin waa eegu wallaahi yeroo sharrii namaaf hin qabu yaa rabbi sharrii narraa eegi yaa rabbi rabbiin qabni sharrii narraa eegati ilma namaati garuu hammeenya iyyaannee hammeenya si yaadu gara fuulduraattis waan qottan insha Allah namni booda kana booda isaatii namni booda dubbii kanaatiin jiru wallaahi rabbi sin dhiisin wallaahi namni dubbii kana boodaan jirtu rabbi keessaa sin baasin wallaahi rabbi keessaa sin baasin hojiilaan na barbaaddaa ta'e kun lakkoofsi koo profaayilii jala jira ijoollee shamarranii kaansileeshinii qabdan ammas taanaan qattee ji'a tokko ji'a lama dhattee kaansileeshinii keessatti dhumeennaan si nyaachuurra hojiin jira ijoollee shamarranii kaansileeshinii qabdan kaansileeshinii allaachuu seetochi ሄዳችሁ ኢጃዛ ቤት እዛ ቢሮ ከመተኛት ኑ አስገባችኋለሁ ህጋዊ ቢሮ አለኝ ህጋዊ ሴራ ቀበሳን ቢሮ ከወንተፍ አማስ ኮታ አማስ አባን ይያዩ ኦጂልቱፍ ኦኬ ባጋራ ዋሁንዳ ይሲን በርባደን ዲሲል ከኑማ ኦርሚኑ ጅባሚ ቱራኒ ፕሮፋይሊ ጀራ ጀራ ጆሌ ካንስሌሽን ይቀብዱ ፕሮፋይሊ ኮ ጀራ ጀራ ሰላም አለይኩም ሸመራን ፉዳ ኮታ ፉዶ ብለ ደም ወይ ብራይሽ ደም ተረጋጋ አለ ሰላም አለይኩም ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ነጊያ ይርታ ዶክተር መወር ኮሜንት ተረጋጋ አሉ ፈይኑ ማልዳ ደቦለትኪ ያማን ቡተ ከሲቲ ሂዳሪ ተሞሲ አሪያ ቪዲዮ አርጌ ወላሂ ለፉማ ካኒ ዶክተር barana waan darbe argiteetta barana waan darbe sitti meerasi bilbilaanis argiteettas gaafa dhufu ilmi namaa biyya Dubaayitti inni muuziqaa qabus
inni na talaazeemaa qabus inni waa barreesses inni hawaasaa hojjetes hundinuu akka gaariitti simatamee akka gaariitti gaggeeffamaatamee gaa gaafuma bismillaa jedhee dhufu ulee aan simatamee Aishi. rakkoo jedhu waa walii argine dabarsine Warringi ergaa jira koppilingi godha ina kaawwatinge. koppilingi godha ulee aan simatamee qarraa koo ta'e jechuudha ababaadhaan tunteen ulee aan simatamee ergan tana ammoo koppilingi godha barichaati waan inni kenne fakkaata waa argee amma ammoo dawwalaniiti kottuu intala dubaraa dhukkufattee jirti maal jedhu gariin nan naqaasan qaqqabee gariin nan sodaadhe beektaa yoone diraamaa illee maqaa dubartiitiin na balleessu Aishi. maqaa dubaraatiin na balleessu wayii waan akkasitu haasaamee jennaan ani kaleessuma kana iyyuu maalan jedhu ilaa shamarran dawwaltanii kottu bakka kanaatti kottu rakkoo keessan jira naan hin jedhinaa dubartiitti iyyisiifnaa dubartiidhaan akkas akka goonee qabsifna mana namaa keessatti dubartii hojii qabamuun wanjala guddaadha boollatti na eessisa Akka namatti jaartii namaa guddadee fakkeessa. wallahi kanaan jedhani kaleessan dubba